بسم الله الرحمن الرحيم. إن شاء الله كتاب دروس المهمة لعامة الأمة. كتاب جرة إن شاء الله درسي كل سدفر رجعني جرة بإذن الله. أكبا كتابة أمو درسي كل جهفر جرة إن شاء الله. جواب سيك حيوان تبيتشا. بسم الله الرحمن الرحيم. ما تدرين برنوتك إنك كارا. التأدب بآداب الإسلامية. naamusa horachuu naamusaalee islaamaa irraa akka ta'an jechuu. Waminhaa naamusa islaamummaan karaa gooterraa assalaamu salaamtaa namarratti qara'u assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu jedhanii. Wal bashaashatu ammas fuula ifaan obboleessa kee qunnamuudha. Wal aklu bil yamiini harka mirgaatiin nyaachuudha. Naamusaalee islaamummaan karaa gooterraa. Washurbi biha ammas harkuma mirgaatiin dhugu. Wattasmiyatu bismillaahi jechuudha. Cindal ibtidaa'i bakka eegalamiinsaatti bismillaahi jechuu wama cufaahu. Walhamdi alhamdulillaahi jechuudha. Canil faraaqi wagguunii fi irraa baate yookaan irraa xumuratte alhamdulillaahi jechuudha. Walhamdu ammas alhamdulillaahi jechuu bacda alcaaxisi eega haxxifattee booda alhamdulillaahi jechuu eega haxxishoytee booda. Watasmiyatul caaxisi watashmiyatul caaxisi la watashmiitul caaxisi gammachiisuudha yookaan eeybisuudha. Al caaxisu jechuun namticha haxxifate namticha haxxishoo gammachiisuu. Izaa xamida allaha yeroo inni rabbi faarfate gammachiisuu. Amma sirriitti akka ijaan yoonii fi namni tokko si biraa haxxifatee alhamdulillah jechuu baate lafumaa kaatee yarhamukallah hin jettuunii jedhan. Yoo immoo inni haxxifatee alhamdulillah jee ati ammoo achi booda yarhamukallah jechuu ni qabda jechuudha. Akkana jedhanii ni gammachiisan. Waciyaadatul mariidi dhibamaa gaafachuudha. Nama dhibame bira deemanii akkam wayyoote jedhanii gaafachuudha. Shariica adaba islaamummaan karaa gooterraayi. Wattibaaci janaa'izi janaazaa jala deemuudha. Lissalaati salaataaf jecha jala deemuu irra salaatu. Waddafni awwaaluu ammas nama du'ellee awwaaluu. Wal aadaabi sharciyyati ammas adabaalee yookaan naamusaalee sharciyyaan karaa goote islaamummaan jechuudha. Cinda dukuulil masjidi wagguunii fi masjida seenan du'aa jedhamu jira. Awil manzili takkaahu wagguu mana kee seentu du'aayii gootu jira waan islaamummaan karaa gooterra. Wal khuruuju ammas du'aayii yeroo baatu gootutu jira. Minhuma manarraayis tahee masgidarraayis tahee. Wacinda safari du'aayii ammas wagguunii fi safararraa dhuftu imalturraa wagguu dhuftu gootu jira. Wamacal waalidayni ammas du'aayii wagguu haadhaa fi abbaa gootu jira. Wal aqaariibi ka aanaa yookaan fira keetii gootu jira. Wal jiiraan ka ollaa keetiifis gootu jira. Wal kibaari du'aayii nama gurguddaa gootu jira ammas. Wassigaari du'aayii ijoollee xixiqqoofis gootu jira. Wattahani'ati gammachiisuudha ammas. Bilmawluudi nama ijoolleen dhalatteef gammachiisuudha. Baga rabbi sii kenna jedhaniin. Wattabriiku barakaa kadhachuudha. Bizzawaaji fuudhaa heeruma irratti barakaa kadhachuu. Baarakallaahu lakumaa wa baaraka caleekumaa wa jamaca beenakumaa fil khayr jedhanii barakaa kadhachuudha. Wattacaziyatu wal sabbarsiisuudha. Fil masaa'ibi musiibaalee adda addaa keessatti hogguu inni nama kee yookaan fira kee yookaan saahiba keetirratti hogguu musiibaan argame sabbarsiisuu obsi jedhanii waan islaaminaan karaa gooterraayi. Wagayri dhaalika waan kana malee jirus hedduudha. Minal aadaabil islaamiyyati naamusaalee yookaan adaba islaamummaan karaa gooterraa. Fil labsi uffachuu keessatti. Wal kalci baafachuu keessatti. Wal inticaalu jechuun ammas kaayatu ufis. Wal kalciin dura huccuu ofirraa baasuudha. Wal inticaaliin ammoo boodaa kopheedha. Kophee baafachuu keessattis. Akkasii inshaallah du'aayii tana hunda zikrii guyyaa kamiis